Maqaa kan ilmaa kan hafuura qulqulluu isaan sadan Waaqni tokko. Ameen. Koomartuu keetiyoo maal jedhanii galaa jechisiin naan ibsu maal faanarraa fiixaa kan garaas ciibsu arjummaan gonfitee kennaa sanaaf laatte maaltu sitti tola kam keessaa filatte duras sitti na waamee harka du'aa keessaa yooman carraa argadhee oolmaa kee odeessaa anatti lakkoofne yakkaaf dadhabbii koo harka kee bal'istee simattee gaabbii koo kafana du'a koo barruun kee tarsaasee galata kee himaa sagalee ol kaasee jireenya koo tabbaa situ naaf diriirse kanaafan si jajaa jechoota hiriirse kan sitti hirkate yoo geeyyuun kan barruu kee argee galata kee buufu qabeenya koo keessaa diimaa afaasiif laadhu koo martuu kee yoo hundasaa fudhadhu koo martuu kee yoo hundasaa fudhadhu.